Jirtu kabajamtoota daawwattoota BBS, ibsa ejjennoo amma nu ga'e qabna. Ololli diinaa ilaa fi ilaamee ajajoota waraanaa bilisummaa Oromoo jidduutti taasifame irratti gaggeessite fashale. Ibsa ajaja olaanaa ABO WBO irraa kenname. Ergamtuun sirna Abiyyi Ahmad waraana bilisummaa Oromoo guutummaan guututti balleessuu bifa je'uun kan karoorfatee fi humnoota nageenyaa Itoophiyaa hunda walitti qindeessuun duula waraanaa murteessaa fi isa xumuraa jedhamu guyyoota 30 oliif gaggeessullee, baqqoon kan isaa hin kaayyomsinii fi inumaayyuu injifatamaa kan jiru tahurraa duula isaa duula waraanarraa gara duula ololatti jijjiiruuf waan murteesse fakkaata. Bifuma kanaan ergamtoonni kunneen Ebla 21 bara 2022 irraa eegaluun waliin marii ajajoonni keenya Jaal Marroo fi Sanyiin karaa bilbilaatiin taasisan jechuun akka isaaniif tolutti qabiyyee sagalee keessaa kukkutuun walitti qindeessanii sagalee marii sa'aatii walakkaa hin caalle miidiyaalee of harkaa qaban hundarraan tamsaasuun olola hamilee isaanii kufee ture ittiin kaasan hojjechaa jiru. Gareen olola PP kunneen miidhaa waraanni bilisummaa Oromoo lammiilee nagaa irraan gahaa jiru ragaa mirkaneessu hooggantootuma keenya irraa akka waan argatanitti qaanii tokko malee yeroo odeessan dhagahameeti jira. Carraan milkaa'inaa waan irraa fagaateef ololli dalagame warra isa dalage PP caalaa WBO fayyade. Amma immoo miidiyaaleen mootummaa biyya jeeqaa jiru kanneen marii ajajoota kanneenii akka salphina jaarraa kanatti herreguun bal'inaan tamsaasaa jiran. Waggaa tokko dura ammoo ajajoonni kunneen du'anii jiru, ajjeefamanii jiru jechuun irra deddeebi'anii labsaa akka turan waan dagatan fakkaatu. Fakkeenyaaf Jaal Marroo yeroo torbaaf ajjeesanii kaasuun humna ayyaana Iyyasuus Kiristoos itti uwwisanii jiru. Har'as kiristaanonni biyyattii kabajaa kan jiran ayyaana du'aa ka'uu Iyyasuus Kiristoos cinatti du'aa ka'uu Jaal Marroo akka kabajetan ta'e jira. Duulli waraanaa dhiyeenya kana mootummaan paartii Biltsiginnaatiin labsame ji'a tokkoof deemaa ture bu'aa malee hafuu bira dabree weerartoota injifannoorraa hoongessuu irraan ummata nagayaa ajjeesuu qofaan itti fufee kan jiru guutumaan guututti fashaluun olola gatii dhabeessa kanaan akka gadi ba'an taasise. Gama kaanin ammoo waa'ee sagalee marii ajajoota waraana bilisummaa Oromoo qabxiilee muraasa yeroo laallu, sagalee waraabame keessatti waliin mariin murtaa'e isa yeroo turerraa muramee kan itti dabalamee fi haala yeroo hoogganni keessa jiru gonkumaa kan hin ibsineedha. Bu'uuruma kanaan waliin dubbiin sun haala qabatamaa ammaa waliin bifa kamiinuu wal hin qabatu. Yeroo ammaa kanatti waraanni bilisummaa Oromoo rakkoolee muraasa mariin san keessatti caalaqqisan dursee furuun duula murteessaa jedhamuun sakattaa irratti baname addoota hunda irratti lixa, jiddugaleessaa fi kibbatti haleeluun injifannoo dabalataa galmeessaa jira. Sababni milkaa'ina keenyaa kan ammaa kunis rakkoolee gufuu ta'anii qabsoo keenya gara boodatti harkisan dursinee furachuun qophii taanee turuudha. Haasaan ajajootni waraana bilisummaa Oromoo kan ergamtoonni nu fayyada jedhanii kukkutanii qindeessuun miidiyaa isaaniitiin tamsaasaa jiran kunilleen akka diinni yaadu san kan diina fayyadu osoo hin taane qabsoo nuti gaggeessinu bu'uura warraaqsa keenyaatiin akka wal hin faallessinetti deemuu akka qabuu fi rakkoolee xixiqqoo fedhii uummata keenyaatiin alatti qabsoo keessatti ta'anii fi ta'uuf jiran karaa fooyya'aan furuuf akkaataa itti danda'amu irratti mari'atan. Kunis waliin dubbii ajajootaa kun loltoota diinni loltoota ABO fakkeessuudhaan waraana keenya cinatti bobbaasee yakka dalagsiisu, lootee seentota bifa shiftaan soso'an kanneen fedhii dhuunfaa isaanii guuttachuuf waraana bilisummaa Oromootti makaman karaa itti qulqulleessan ture. Ajajoonni kunneenis miidhaa qaamolee kanneeniin uummata keenyarra gahu kamiyyuu afaan ifa tahee fi mirkana qabuun irra deddeebi'anii balaaleffataniiti jiran. Hojiirra oolmaa isaatiifillee aantummaa fi kutannoo agarsiisaniiti jiran. Ilaa fi ilaameen kun tasgabbii fi xiyyeeffannoo guutuun yoo dhaggeeffatame ajajoonni kanneen waraana kaayyoo irraa maqee fi lootee seentota irratti ejjennoo hin daddaaqamne akka qabanii fi uummata isaaniitiif ammoo gara laafummaa loltuun tokko ni qabaata jedhamee hin yaadamne akka qaban kan mul'isuudha. Akkasumas uummata keenya balaa kamirraa ittisuuf hangam qophii akka ta'an kan ifatti agarsiisedha. Qabsoo bilisummaa Oromoo kabajamaa kana keessatti hooggantoonni waraana bilisummaa Oromoo, miseensonni waraana keenyaatis ta'ee lootee seentonni mootummaa ergamtoonni lammiilee nagaa miidhuuf yookiin sochii keenya maqaa balleessuuf badii yoo raawwatan obsa akka hin qabneef akeeka. Marii jaallan kanneenii irraayis wanti ifatti mul'atu mariin isaanii sirna qabeessaa fi wal hubannaan kan guutame ta'uudha. Haasaa kana keessatti waliin falmuu fi wal diduu caalaa wal marii fi wal dhaggeeffannaan wal hubachuun kan keessatti mul'ateedha. Kunis aadaa dimokiraatawaa Oromoo isa durii kan ilaa fi ilaameen wal gorsuu fi wal mari'achuun kan mirkaneesse qofa osoo hin taane sirna jaarmayaa waraanaa kan ajajaa fi ajajamaa kan hordofeedha. Mootummaa biyya bulchuu fi waraanni sirna dhableen mootummichaa marii kanarraa waan hedduu barachuu qaban jenna. Xumura irratti firootaa fi diinota uummata Oromoo maraaf wanni ibsuu barbaannu yoo jiraate, uummanni keenya kanneen biyya keessa jiranii fi kanneen biyya alaa jiraatan jabinaa fi murannoo hooggantoota ABO WBO itti dhiyeenyaa fi sirnaan kan beekanidha. Hooggantoonni kun taateewwan farraa qabsoo kan waan bira dabramuu hin fakkaanne wayita isaan qunnametti cichoomina, murannoo fi naamusa akkamiitiin irra tankaarfachuun qabsoo sadarkaa hin daddaaqamne irraan akka gahan uummanni keenya kan fagoos kan dhiyoos deddeebi'ee argee jira. Ajajoota keenyas ta'ee waraana isaan hooggananiin ni boonna. Kanaaf ololli ergamtoota kamiyyuu hariiroo uummata Oromoo fi Waraana Bilisummaa Oromoo jidduu jiru jijjiiruus ta'ee qabsoo irratti dhiibbaa wayitawaa uumuu dadhabe, fuulduraafis uumuu hin danda'u. Injifannoo uummata Oromoof! Ajajaa Olaanaa ABO WBO, Ebla 24 bara 2022. Falmaa kiyya falmataa biyya goota koo jajjabee. Abbee laal waboo. Aboo laal waboo. Aboo laal waboo.